Durami yo nama ulfezda. Boleh jadi ada maka jadi satu harta itu. Sibo mali duga jirtu tu pada nasru khale sana khijib siftar alle khijib na jatta ba miti yon tun harama miti tal roboti miti media rafa ban takatino sagalen tayteti isi robo ramiti isi robo mina robo sagalen ta unasera Om biar wantam ba aso kana kana di orang ma di wani umbe kula rara bimba. hai kitami kanan ta nasru wani kanan ta botum ma biya dara jirti di miti yosan amma dal akuma garte asi dalala gona bi saudiya ke sarti amma dalala gona asi devisa Boleh jadi di motor masa lu nak dia bisa. hai mal ka devita motum ma ka devita motum ma ka devita bo daga ujira motum ma nulo Saya jadi dia bisa. Oh betul jadi gua mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota fi kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan oromoodha hashama harka fuune kana wanti adda addaa qabdan hundi keessanuu bakkuma jirtanitti salaamtan tiyyatan jaalalaa tan nurraa bukkite isin biraa geessu jecha obboleeyyan kiyya arra kunoo Firankii addaa tan bombii rooftu takka isinii qabadhe dhufee jira firankiin maal jennaan Nasruu keenya Nasruu Jamaal yookaan gola aartii Oromoo irratti firankii dalaguudhaa deema firankiin gaa firankii ajaa'ibaati firankii haala isin bohaarsitu tan isa onnee cabsitu irratti dalaguuf hin deema firankiin maal yoo tan firankii tana akkanaa fi inni ammaan dura intala takka walii gallee jaartii isaa dhossine nikaa'an mana nikaadhaa geessee ragaa ta'ee nikaa godhee fi akkas godheetiin akka intala san naa fi inni wal mari'annee miciyyoon garaa godhannaan akka jedhu jaartiin isaan dhageenye asirraa fuune dallaalatti kennee suudii ergine san booda mixiyyoo san dallaalli fuudhee fa suudii geessee booda dalagaa seente arrammoo efa guyyaan ga'ee miciyyoon sun dalagaa arabni gartee garaan isii guddannaa dhifirraa ari'ee tanaafuu miciyyoon sun natti bilbiltee Nasruu wal qunnamsiisinaan jettee godheetin akkasitti gaa mixiyyoonis jawwaala ni jira ittiin bilbilaa mixiyyootti nan bilbilaa Nasruu warratti ni waan isaa waliin jaa walumaa dhaggeeffannaa naafi mixiyyoo wal quba qabnaa naafi dursitu wal quba qabnaa obboleeyyan kiyya nu faana turaa isiniin jennaa inshaa Allahu ta'ala waan Nasruun jedhu gaa Nasruun deeggaddaga haalan nagar gaaree haalan haadha manaa kiyya bira naa dhaabbate haalan gaa haalan naacha dararame gaafa namara addusanii mee waan inni jedhu walumaan laallagaa inshaa Allah obboleeyyan kiyya nu faana turaa isiniin jenna inshaa Allah obsaan gaa hagaruma viidiyoo kanaa nu faana turaa isiniin jenna itti bilbileetiin jira Nasrutti. Hello. Abo salaam alaikum. Waalaikumsalam. Akkami nagaa abo? Awam bayyana. Akam nagaa. Nagaa wallahi ganti nagaa abo? Awam bayya alhamdulillah. Abo baddan gaa abo baddan qilleensarra sin jirtanii? Awam qilleensanii si kaasee seenu ramadaana kana birraa deemneeti kaa nama gartee nama bira daddayneetuma kaa atoora jirra. Abo ilmaan Oromoo kanaaf sagalee ta'a gaa abo ilmaan Oromoo kun dhumuu jiranii walloon tun dhumteeti sagalee ta'a kanas gaa miidiyaa gaa bilaashuma qabatanii tattaaya. Yaa wattuma jirra gaa waan dandeenyu ni ramadaana kana waa nama mijjatu abeeyta kusoo mana kana gartee namni bakka takka gadi hin taa'uuti. Deemee nama bira dhaqee bagaltiin figee namaan jaa. Hayyee. Mana biyyaa guyyuma tokko moo guyyaa lama qomaan gattaa'e malee waa gadi hin teenye yaa baabaa yaadi kabiraan akkuma Wallahi nagaa qabna. maal fakkaatti yaadde sooramataan maal fakkaata waan silaa jajjaba dandaaf ijoolleen nagaa. Wallahi nagaa Nasruu keenya. Maali jirta haalli qilleensaa maal fakkaata? Bareeda nagaa inshaa Allah bareeda dhaatiti. Bari mixiyyoo gartee bara dabre naafeeti niqaa waliin goone sanga. Awwa biyyootam? Mixiyyoone naafeeti niqaa waliin goone sanga abootanin niqaa sii goone san. Yoo maal haa ta'u jirtu Mixiyoo boo dursituu niqaa siin goone bara dabre dumaashii rosinaan jettee dhosee niqaa siin goone. boqoloo jabanaa waan haa ta'u jirta moosa. Manaafaa miti boo zaahiraan haasa'u jira zaahiraatiti. Mixiyoo niqaa sii goone sanga. Hello. Yoo booniin dagaamee maal jette qabamu waan ajaa'ibaa ta'e haa ta'u jirtaa kam? Mixiyoo niqaa sii goone san mixiyoo sanirree amma har'a bilbiltee bara waggaa takka ifa gaachoo dhayne aboo Ibrahim naan jette mixiyyoon yaaboo garaan na guddate arabni narratti beeke Nasruudha wal qunnamsiisii agaraa naan jettee beekte. Boo arraafu jirta huma.
Maal qobaltasi moo maali Firaadiif ta'e biyyoo duraan daawwanni argitee Firaadii sufi. Bu'aa biraan keenya akkasii mitireedii suuraa miti. Firaadii ta'ee akkannan bilbiste boosaboo duukaa obboleessa keessa qabe. Jechuurree biyyoo Firaadiif ta'e moo maa qishnaa qobaltaree mijiyyoon tarmareen gatta gaa waliin dumaashiloo sinaan jettee haddatti mana kireessinee fi efa garaa goote booda jaartii dhagaatii suutitti si jala dhufetteeni dallaalatti hojiin kan inni heewamaa maalii gaaftasi. Tapha akkanaa kan duraanis kan obboleessa keessa gololcha wayi. Tapha akkammoo. Tapha akkamii waliin mijoon haasii godheetiin akkatti galtee suutii waliin qajeelchine oggoottu maal jechuudha dumaashiloo isinaan jette oggoottu akkam jechuudha gaawaa gololcha. Hai duubaree wanni kun sobeechaa beeti sobeechaa kana waratta. Maal duru baaroo sila. Hai siboo taa dhiirti siboo taa dhalaa qofaa miti dhiirtinis taa jalloodhaa moo taa nasru golaartii Oromoo ati hawaasa fin sagalee taa saba kiyyaa fin sagalee taa jechaa ta sagalee taatu saba keeti taati garaa ulfeessitee suutii ergitee jala qayyaratu sun saba keetii miti yoo. Aboo akkamiin godhe biyyoo san obboleessa keessa gololcha maaliif taphatte sabootu tapha waan taphatanii obboleessa keessa wayi. Biyyoo san numa beeytaatii fiire. Ammeessa. Biyyooree taa dallaaltichatti kenninee suutii maallaqa irraa hafallee waliin argite san gaa amma barra unoo guyyaan dhalaa guyyaan daayisiidhaa keessatti bakka itti buutu wallaaltee guyyaa lama efa talaga irraa buute wal qunnamsiisnaan jette. Wal kun yaa wata kana lattee garte. Aboo gololcha. yee. Obboleessa keessa waa yaa haasoo kana haala raadisiiti amma bilaa bultiina suutiin diiga barbaadde moomee maal jechuudha kuu kana itti haasootumma nama bira dhaqee jiru obboleessa ija nama bira jiraati imma namni kun kuu galtee waan akkana haala dhagee bilaa bultii ija balleessuu barbaadde moo Abiraan Rabbiiji. Siboo bultii ta'e maaliin barbaada nasruu keenya unoo miciyyoorree unoo waatu jirtiiti waa takka nasruu natti barbaaddu malee ta'u jechuu jirti. Nasruu manaa maali ne kaatti goote moo maal jechuu sabaa wayi. Hai manaa maaliif ne kaatti godhe siboo zaayiraan zaayiraan biyyoo tana walitti isin fuudhee siboo geesse qaadii bira shaharaa shari'aati wayi haraa walitti laydanii biyyoo tana niqaa qaadii bira isin keessatti niqaa walitti isin godhee bitoo kija. Egaa an harka kiyyaan niqaa walitti isin goone yoo. Waan ajaa'iba rabbii kanaa. Hello dursitu. Hai. Dursitu. Boo miciyyoon keessa jirti diin bayni dhaabbadhu kishima yaasni haqa himta. Dursitu. Boo dhaabbadhu. Wat ajaa'ib fagaara tamte. Walirratti isin amma. Ayye. Keessuma ta'an bayni. Ayye hordoftoota kabajamtoota kiyya gaa'uno dursituu fideen jira. Uno dursituu fide keessa jirti. Dursitu. Ala. Dubbadhu sagalee akkas dhagan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu. Ilmaan Oromoo addunyaa warratti argamtan kaabaa kibbaa. Ammoo akka biraankii taateetti miga akka hordoftoonni nu arrabsa akka biraankii taatee biraankii na goona jee. Biraankiidhaan arrabsinaa biraankii godhuu fi hin arrabsinaa humaan qabu. Bas komii akkuma taphaan laalamee jechuu barbaadeeti. Isinuma bohaarsuuf hordoftoota kabajamtoota kiyya isinuma bohaarsuuf maaliif jennaan nasruun kun nama deengatti na hojii dararame yooni fi amma gartee waan akka nama haara dalaydee na arrabsitan jechuun biraankiidha. Uno dursituun isin hin jirti. Arrabsinaa akka namummaa tokkotti anillee nasruun kabajaa atii fi inni akkuma tokko ija mirgaa ija bitaa obboleeyyan kiyya. Bas bohaarsumaaf jecha yeroo waliin dabarsuu fi arrabsinaa hordoftoota akka hojjetu. Hayyee galatoomi dursituu teenya qoy warratti isinidha. Abshir. Halo? Boo maaliif bilbilaan irra cufta? Siboo jamaan taate maas taatu isaa bilbilaan na jinki tabboleessa yemma. Maaliif na jinkinaa yoo dhugaa jirtu si taasisanii kun kaleessa saahiba keeti. Arrallee saahiba keeti kaleessa obboleessa rabbiiti waliin jennee hiccitii kana dhoksinee waliin goone maal jechuudha bilbilaan irra cufta? Saboo obboleessa yaa gololcha dhugaadha obboleessa rabbiitiisi akkasumatti immoo saahiba qaalii gaddiin si beeka obboleessa yaa deemgaddaa gartee gaamaa xiqqas taasisan wanni akkasitti murachiisee kan dhaabbachiise aduun beeka akkamitti obboleessa yaa asoo akkana irratti haasoo maala bilbilaan ta'uu. Dursitu.
Maalin manaaf tasuma dhugaa jirtu sitti Ramadaana haram dalaja siin jenne dhugaadha ni kaa dhugaa miyyoo halal godhatteeti miyyoo tana halal sii goone nagaan duraan gartee ilmoo garaa goote mitiyyoon ilmoo tantee garaa qabdi siin jee kijiba qabdi sitti dubbadeen. Duuba haram dalaja siin jenne barboo yakkan dalaja baratiin kun sii taana dhuu fuute. Siboo maali fuudhe sii fuudhe dursitu duraan miyyoo namaa maa ulfeessisa. Siboo maali dhugaa jirtuun dubbadee nasru halee sana kijibsiiftee irrallee kijibinaan jettaaba miciyyoon tun haraamaa miti intala Oromooti miti miidiyaa irraa afaan banta kattinoo sagaleen ta'etti isiin Oromoodhaa miti isii Oromoo miidhaa Oromoo sagalee ta'uu neessira. Hai kitaabni kanaan ta'u nasru wanni kanaan taatu mootummaan biyya tana ni jirtiiti michiyyoo san amma akkuma gartee asii dallaala goonee fi suudii keessatti amma dallaala goonee asii deebisa. Hai maal gad deebifte hoo? Mootummaa gad deebifte? Mootummaa gad deebifte hoo? Dhaga'u jira mootummaan nunoo. Mataa akiraa meemee maal jedhu feetamee raayimi? Mitiyyoo tana boo ammatu maashina asheessirti jaartan taati manaa guddoon tante eessa jirti itti kanni bilbila dubbiseetin isiin gara laaftii dhiirti gara jabaatan duraanuu akka ati nama gootu faasi goosiiftu. Nama biraa maal gootaa manatti galirree dhugaa jirtu dubbatu jirra. Huro dursitu itti dubbadhu ree maal gootaa gareef tana kijibaaftee bidura cuftan dubbadhu biyyoon rooti hoy. Astagfirullah lagi. Anak kecil yang makan ramu deh tinggal sudah. Astagfirullah tuh labarraa fuutee. Boy mo lafa maal fuutee miti ragaadha isin turan jiraaniiti. Arrabni arra dhugaatii borshaata quban qabanui. Namni baay'ee. Huno na mitiyyoo. Mee dubbadhu mee dursitu dubbadhu dursitu. Yo maal jedhe? Wanni nanti Galaxy gitu ilmoota ittiin garaa qabaatu duubaan dhufa ibsan mala keessite har'a ilmoon seenaa guddattan dalagitti dadhabee mana arabaa irraa bahee Abrahaam barbaadatti dhufe Abrahaam itti suboodaan dhumaan seenaa haaduudha. Miciyoo dhageessa ati obboleettii biyya malee haadha mana kiyyaati miti dhaggeeffadhu anne usmee ati akkam nasruu eessa dhageessa. Anjaartii nasruu jamaan habiibii qaalaa. Miciyoo jaartii biyya tanuma na bira jirtuan waan godhate deemuun tanaas hin beekan. Ani biran jira sinna oofe. Suboodaan dhufanaan jettee akka jaartiin seen dhageessines na oofte. Anaatu si duubaan dhufa siin jee. Duubaan dhufaa jettee na oofte. Nasru. Nasru ka arrabni arra dhugaati de borshaata dida. Dhugaan jirtu tanuma gaa'ii dubbadhaati diidi miciyyoo hin rakkisiniiti kunoo ganda arabaa jirti manni arabnillee ifirraa alatti baase natti owwaatu jirti guyyaa kana guutuudha. Aboo sakka addaan jeeti boogolo guutaa yoo iyyaasa Oromoo inneetu dubbannaa maaliif baleessa yemmuu amriina kanatu. Eegaa Oromoo hidhattee Oromoon sila Oromoon ta miidiyaa dursitu. Miciyyoon boo'uu jirti moo? Miciyyoon boo'uu jirti yar. Nasru. Kuno boo sagalee dhaggeeffadhu biyyoon boo'uu jirti. Maaliin dhaggeeffataa mi gololchaatti ta'a bakka akkamitti obboleessa kiyya bultuma biyya natti guu barbaadde wallahi gololchoo moo sinseere qaban. Tunis bultii keeti. Kamtu bultii biyya? Ayi. Tunis bultii keeti nasruu jamaan akkamitti kanas? Miciyoo nasruu jamaan jettee naan taanumaan bara abbaa ilmaanii miciyoo.
Abbaa ilmaanii jaanaan abbaa ilmaan keetuu hin biraatti baasee jaalattee na dhuftee jaalattanii waliin haana gootan guyyaa kanillee. Akkam jennee inni kaasi goone? Awwaliin biraatti baasee jaalatti kee beeksitee sheekuu yoo beeksitee namni haana ibsa. Abiyyatti illee mana beeksitee. Anummaan moosaniyyoo. Atummaan na turuu jamaal qaalii nabiin biyya. Hundee dubbadhu gaao Bibinaan jijjaabe. dubbadhu kijiba yaasin irreen kattoo ka abiibti ettuuraan irraa biibinaan ijin jettaani Habiibin haaniin deemu namaan hunduu jiraarra na turu. bagan isin jittuu jiraadhe boo edaati waan miidiyaa banattee oromoo jettee dubbattuufi gistaan edaa oromoodhaafin dubbadhechaati inumaa oromoo innee dubbannetta oromoo jetteetu oromoon dubaree jaartii fuudhii haati isin jette yoo Oromoon akka keetii kanaa fi akkasii kanaa duuba akka keetii kanaa ka jaartii fuudhee haatu kana intala oromoodhaa garaa ulfeessee ka haatu kana oromoon Ammaaliin ta'e. boo wajjaasa kijiba yaasiniititi dhugaa jirtu miciyyoon rakkatu jirti boo'u jirti anaa boo'u jirti miciyyoon tuni dubbadhu wajjin nama godhiif amma tafi obboleettii biyya dhageessaa yoo nasruun biraa ka jiraatu taate yoo gololcha ka se'u taates nama sana dabaafadhuuti an suuraatti jallee taatu qilleensarra laali isa kana moo'isasanii miti an dabaafadhu yaanaa miti. Nasru. Tasgabbaa'ee danaan jira waan ta'eef wannummaan nasruu biroo barbaadu kun jirtu nasruu aanaa fi nasruun qaama tokko. Haadha manaa fi abbaa manaati. Namni haadha manaa ni wallaala abbaa manaa ni wallaala. Astaghfirullah al-azim. Gaafa rabbiin maal maal fedhe walla. Boobolocha. aboo ramadaana noollee dhugaa jirtu dubbadhu mijatti ramadaana noollee haga kan kee gartee ilmoo tantee gudeeda kan kee tasuudii jirtu dirmadhu mijatti abo nadru ramadaana fi maal beeku attasiba abo dilin seeni nadru gola arti abo firakira sigone Allahu akbar ya bitao ka diri ni sente diri nu nagit abo firakira sigone mar ramadana me hote to dursidu awo firakira ga firanki on tane kam ta sila awo amma sarki mijiyo tu bismi amma war sinjat me tu bisaye mijiyo na awo me khabar wal mare nel ma firanki sigone wal mani awo akkami kan nagoota yaa obboleettii diya dursidu itti dubbadhu me Yaa nasruu kan jadi mana gitu wallahi Ramadana. aboo ramadaan akkamitti kan nagoota yaa obboleettii diya mee antetti godaa seenu dhabe akkamatti kan nagoota mee zaayiraa fi manaama jiraachuu ammumaa jiraachuu qayyee shakku dubbina. Wana kau mangga. Yaa nasruu kan wallahi di mana gitu. Sin beekan saat nambe cuma lihat sin beekan kanatin. Berarti sekolah berani rati. Aboo duuba akkamitti kana nagoota yaa oomee ramadaana rabbiiti nama bira dhageetiin keessummaa nama bira jira nama biratti kana yaa oo biraan geettanii abboleessa fayyadu. nadru me satina beeyta jimme be anu nasru jamal je takka baga ke walaati te wale simbe ko misiyo nasru jamal jetti shakki bitani jirtani Awo boloja. Aboo deengatti gaafaati gartee akkas taate san obboleessa ija harumaan deengatti akkasi bira dhaabbadhee kana na godhee jeetiin obboleessa ija jechiin tunnaan jittee godaan seenu wallaale. bo firanki da male kun ga firanki na dunya gudura demu jirti so farati demu di itti haase mijo taase Anaki anda itu wajah lekan behari arane tercipne lalu dia anaki ada kan hunde di dalam wallahi lazim ikan kita rasul zakat dia ada kan anaki deh Aboo haa obboleessa ija ta'e rabbi roma isin yaa godhu waa silaa ramadaana uumaa juu waan qabu wallahi silaa wal jiraanne akka tabiraati. Ya nasru sayyidi kama na wallahi nasman awrani fi awrani din rijal din tadi ini kada deh sini dalam tak orang mati kama na Haa dhiifama uumaa deemte. abori dhiifama gootafi
Dhiifama gootafi. Awo dhiifama godheef akka wal jaalattanii ilaaleettee deemte walqaa urqaan irra yaa'u jira beekama urqaa. وربنا يا ربي في رحمي ربي كن عندنا الدليل اللي هو والله والله عندي كمان واقعدوا دران كله فقط كذا أيها كمان كيف ما كذا جيت اللي وانهم كذا وان دران في بنتي في كما تيجي الحمد لله أنا بقول لك كذا كما تيجي في كما مدة في حوالي رمضان دينا كذا والله Dursitu. dhiifama obboleettii jee dhiifama sii goone Haati mana isaa wanni dhageessu takka illee hin jirtu. Asiin dhiifama gartee akka naa gootu gattee gaafatu jirtu. Viidiyoo tan osoo hin maxxansinan haadha mana isaatti illee biraan kii dalaguudhaa ta'a. Dirqama golaarti. awo obboleessa kiyya jaartii na jala baaraysiina gololcha Aboo ammaati beektan jirtaa jire. haan beeka yoo jiru yoo Asliin beddeli agak tangkap kan nama beddeli tangkap tak ada. Beddeli itu mana sih beddeli? Yang beddeli kan tak ada. aboo yoo ati gaddee gara akka settee ati gaddee biraa wallaa biyya ilmaa biyyaa fi jaartii biyya dhiisee dhumaas kee isaa isee gaddee mutti nama si baabatti kun mala dhaatu bari isin nyaata ba'an magna jira Ikan lagi saja. Ikan lagi saja. Mana sih jangan kita ditawar. Tidak kakak anak nambah cuma dia mana boleh mengambil merang kata. me wallahi Wah zamannya yang mana begitu dia nambah cuma aman merang kata jangan sore. ya abo arra'an ya bo arra khalas ramadan arra atorri nama biratti atorru dirulle akkasin harka qabbanay Jangan sore amma dia itu boleh itu sekali digari akan sore. di mo ko dem silai si bar silana mo biratti arra wallahi talmati bo numa bolol jawmati